Qomeen kana dhibu ammoo yoomta akkasitti faana jaan jaan waliin gadee miila koodhaanii. Hin dadhabde? Daandii ishii kana deemtee dhufteetii nan dadhabee taate raawwadha. Maal rakkoon kee deemtee deemtee deemna bakka. Ilaalimi ilaalimi makiinaa sin dhalli namaa akkanitti qabatee deemu makiinaa. Laalaa artamtiin bareedu. Ee ilaalan jira. Makiina barbaadde? Ee. Makiina? Makiina barbaadde miti? Aan akka hiriyaa koo yooman gabbinaa ta'a. Dhugumadhaa garuu nama nun danda'u. Dhaqeen fida naan jedhee. Maal? Sarpiraayizii si godhe miti? Haa? Sarpiraayizii taate amma bakka. Kana natti makiinaatti dhaqee makiinaa fida naan jette. Kanaam. Kana kaa'ee maal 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 ta'e konkolaataadhaan kun? Konkolaataa? Kun konkolaataa beekamaa. Amma maaltu bade mee maal maaltu sitti irra jira? Anaan kana. Qabadhu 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 qabadhu. Ee? Kanaam. Argite? Konkolaataa waan si bitee dhufu. Ani siif waan hin taane hin qabu. Kottu kottu. Seenitoo seenitoo keessa gabbinaa taa'u gabbinaa taa'u ta'etti konkolaataa namaa lanta kinuu gabbinaa taa'e ilaali seenii taa'e ilaali. Kottu. Wait. Kottu as gubbaarra korittee teessee. Hin ta'u. Kana kan ta'an. Kana fidee dhuftaana. Kana naaf fidee naaf kana. Isaa fiddii kan? Isaa fiddii kan? Anuma. Ani isaan finne ani isaan finne. Achi keessa maala daandiraa si kaase. Namni waan gaariirraa ta'a. Ishii kana qabeenya gootee hatti. Bolee. Oh. Nagaa keeti. Eessatti nama itti nagaa na gaafatu? Bara baranaa immoo nama beekuu nama barbaachisa nagaa nama gaafachuudha. Maa jechuudha? Maal nagaan si gaafadhe akkam jiru? Waan siin jiru. Nagaa. Baga nagaa taate kaa kunoo akkana jedhama malee. Nagaa deebichi maal? Isaan kan deeman? Maaliif isin akkasitti nama Deemas ni jira. maal? Qoomee bilbila wayii nama sa'a. Aloo. Oo. Akkasii. Ayi asii magaazana tokko ilaaluun deemeen tureeyyuu. Ee magaazanni sun akkami makiinaan sun makiinonni galanii? Magaazanicha miini magaazana keessa jiru sun hoo? Ayi haa ta'u bakka isa sirriitti galchaan ishii nan dhufa. Nan dhufa amma ee kanas jiru fixeen jira. Hunduma isaatu galchaan bakka nan dhufa. Eshi eshi. Obboleetti si dhaabee miti dhiifama. Rakkoon qabu. Asimi makiinota wayiitu kan gurguramtutu jira iyyuu ture. Isaan galchaa jechaa ni jira. Kan keedha? Namatti tola. Akka miriyaati. Nagaa. Naguma qaba. Wayyaa. Akkam? Garam deemaa jirta? Gara fuulduraatti deemaa jirta. Waliin deemnu moo Kottee wajjin deemna. shaayii wayii jenna? Shaayii guyyaa biraa wayya? Wayyaa. Ee. Ma amma hoo jennee darbine maal rakkoo qaba? Hayi guyyaa biraa wayya. Guyyaa biraa wayya. Haa ta'u kaa ishee adii. Kan hin jedhu. Hiriyaa qabdaa ayyaati. Qaban tureyyuu amma garuu wal dhiisnee adda baanee jira. Hiriyaan qabdu jechuudha moorii. qabu. Ati akkam qabda moo? Anis hin qabu. Hawaasa namatti tola. Kophaa taa'uun namatti tola. Amma kan carraa kootii amma naa dhuftutti hin taa'ee eegala. Amma ishiin dhuftutti hin eegaa jira ta'a. Qabeenyuma kana otoomaan oliif gadi argadhu makiinaa kana fiduu mi'a adda addaa kana gara biyya alaatii kana deddeebisuu kan otoo dhuman ishee argadhu egaa kunoo amma ammaatti turre jechuudha. Ay barbaachisaadha dafanii dafanii waa argachuun makiina isaa alaa galchitamoo? Makiina alaan galchaa. Mi'a baay'eetu mi'a baay'eedha kan inni alaa fichisiisu. Qabeenya baay'ee qabda jechuudha. Qabeenyi bichaan maal godha jetteeti qabeenyi guuteera qabeenyi hin jiru. Maarreen isin argamu fagoon jiru. Yaa maal jettaa qorra kanayyuu hin dandeenye amma reefu natti dhadhaga'amaa jira amma. Maarree gaafa hundumtuu guutu hin barbaachisa. Eegaan taa'anii Waaqayyo suma naaf kennuudhaaf natti fakkaata. Anaamoo ta'uu danda'a beekamu. Irraan qabatee wajjin yoo taane maal rakkoo qaba? Rakkoon qabu maal ta'a? Dhugaa jedhame. Hiriyaa kee sana faana garuu addaan baataniittu sirriitti. Addaan baaneerra shakkiin qabu. Homaa wanti tokko iyyuu walakkaa keessanii jiru. Waan tokko iyyuu jiru. Aski jechuun akkana nama nuufi amma bilbiltee hin jaaladhu jechuu ni dandeessa kan si amanus jechuudha. Naatumti nama nuuni. Haara waan tokko rakkoo qaban amma dawwalee si bukkeetti hin jaaladhu jechuun hin danda'a. Mee bilbilee fiitii ittiin makiinaanis immoo garaa koo irraa si amanii akkan taa'uuf jechuudha. Dhiise bakka dhiise qachi. Maaliif? Dhugaa si amaneera baay'een si amane. Dheera dhiise nan dawwala. Si amaneera si amaneera. Wayyaa? Bakka si amaneera dhugaa baay'een si amane. Nagaa koo. Amma deemneeti jechuudha. Hiriyaan koo tokko jira. Hiriyaan koo hiriyaan baay'ee jaaladhu tokko jira. Hiriyaan koo tokko faana wal si barsiisaa nama. Ishumaa rakkoo qabaree na barsiisa. Rakkoon hin jiru bakka an deemnaa amma hiriyaan koo sana faana wal si barsiisaa. Adeemnu. Ish adeemu. Maal hiriyaan kee waan ture? Hiriyaan koo dhufa beektaa? Innis dhugaa siin jechuudha. Baay'ee si arguudhaaf baay'ee jarjaree jira. Anuma ammoo? Baay'ee si arguudhaaf jarjaree jira. Bilbilaan yeroon kootu jedhuuni baay'ee arguudhaaf jarjareera. Amma dhufa makiinaa oofaan jira. Daandiitu cuccufamee xiqqoo hin eegaa jira. Qaqqabeera amma dhufa. Xiqqoodhuma kee. Maali meenyu taatee mooyi? Sitti toluu didee? Haaraa natti toleera maali? Natti toluu dhiisa kooti. Amma immoo achi ba'aniiti. Cooma kan muran sana beektaa? Cooma naaf feera qaamni achi ba'a. Simoo ana moo situ naaf feera? Situ naaf feera malee maali? Maal hin qaba jettee. Akkas ta'e ammoo. Erta deemtee. Anas shofeera? Oo. Obboleessi koo dhufe ka. Baga nagaan dhufe. Aha, ishee kana jaalalleen keeyyateef. Ishee kana dhayi. Isa hiriyaan kee. Obboleettii ko. Hamma ammaatti kan si faana ture hojii koo isatu na qacareeti ture. Dhiifama guddaan si gaafadha. Kanaaf immoo ani hojii koo xumureera waan ta'eef nagaadhaan ooli. Hiriyaa kooti kan jettu sana faana hojii kee waan haasoftu hoo jiraate isa faana haasa'e. Nagaa ta'e abbaa. Ishi ishi ishi. Ati garuu baay'ee bakka baga si qores sin taasisan. Ati jechaadha. Ati akkatti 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 siruma na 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 goyyomsita yookiin immoo ana dhiistee gara biraa deemtee guyyaa tokko yaadeen iyyuu hin beekun ture. Garuu baga gootee anis si shakkee tanan si qore waan ta'eef ati immoo qormaata kee kufteetta waan ta'eef kanuma baga si argee ati baqa waaqayyo waaqayyo anumaan dubbadhu waan biraa dhugaa waaqayyo anu hojii kee siif haa laatu. Ati eessattuu hin oofkattu bakka deemtetti waaqayyo hojii kee siif haa laatu jedhi nagaa ta'e. Wayyoo hojii kun argadhe jechuudha bakka. Maallaa wayyee kophaa kootti na jechuudha bakka. Maaliif digda godoo jaalala waliin ijaarranne? Maada goota dhaamsa jaalala waliif dhaammanne. Argitee gaafa siin jedhe jechaadha. Amma na utuu amma namni biraallee jira kamsi jijjiirtee deemte. Garuu dhugaan siin jedha cubbuun ishee akkana hin qabu. Cubbuu ishii siin qabu. Cubbuu ishii siin qabu dhugaa. Utuu cubbuu an qabu ta'e ishuma. Maal irraa qabdi? Ani ishiin ammanumatti har'uma si argite har'uma akkasitti si waliin jaalladha. Naannumaanuu na dinqisiiste beektaa? Cubbuu qabaatiin qabaan nama ajaa'iba malee kun waan cubbuu sitti ta'uu hin qabaatiin cubbuu tokko. Argitee garuu nama nama jechuun ammana. Atis atis dhugaan siin jedha waan tokko illee sitti hin dhaga'amiin Waaqayyo kan siif kaa'e immoo ni jirti. Ani suma Innaa eeggadha. Ani suma eeggadha. Hubadhu mee garuu ani sin beekta hubadhu mee.